Awwaala Islaamaa qophaatti akaakayyuun koo baasee awwaala Islaamati jedhee kaa'ee jennaan Oromoon duunaan itti gatuu fidan. Ittiin gattan awwaala Islaamatii jedhanii. Islaamni awwaala qophaa qabaa jedhanii ji'a 6 kassasanii itti faradan. Ittoo bilchaate gubaa fuudhanii mataadhaa gaditti naqanii jennaan keessootti nan naqne mataatti nan naqxe malee jedheenii. Maalabbaatinnatiin hojjettu gadhiisi Islaamummaa hin jedhu. 90 garafaa jedheetti. 90 garafan. Dha'uudhuma moo? Ee, 90 ciibsanii waxxaranii garafanii arrabaan innaa masbaan citu masbaa sana fudhatu. Inni seenu subhaanallah ittiin jedhamu. Ee, innaa inni fudhatu kun waan deebituu miti. Kun waan deebituu miti gadhiisaa jedha. Wareega eenyuti? Wareega Sheekana Huseenii jedhanii lafa kaa'an. Aha. Wareegni isin kenninaan jettan ka Sheekana Huseenii. Wareega Sheekana Huseen fuudhee akkamitti isinii kennaa jedhe. Ame Islaamummaa dhiiftamoo harka kee murraa jedheen. Inni san Islaamummaa jedheen. Harka isaa muraa gaa harka mirgaa jedheen. Harka mirgaan naa muruu dhaqanu mirga na jalaan murinaati bitaa naa taasisaa jedheen. Iidii irraa kaanee dhaqnee jedhan yeroo sadi achi isaa sagannee kaanee manatti galla jedhan. Yoo akkas hin taane lamuun jedhan iddoo iidiin. Ila akkatti kottooftee dhuftee biyya keenyatti galtee waggaa meeqa teesse? Nagaa taate dhuftee. Nagaa taate asitti nagastee bataskaana dhaabbattee.